Nagaanii faraarri waaqayyoo siif haa ta'u. Gooftaan baraaf jireenya kee haa eebbisu. Barri kee jireenyi kee maqaa Yesuus Kiristoositiin kan eebbifame haa ta'u. Ergaa sagalee waaqayyoodhaa qabadhee gara kee dhufe kana ameen jettee yoo fudhatte jireenya kee irratti humna guddaadhaan waa hojjechuu hin jalqaba. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalee waaqayyoo yommuu gara namaa dhufu akkasumaan hin dhufu. Sagalee waaqayyoo yommuu dhufu waan hojjetu qaba. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagaleen kun gara kee akkuma dhufeen asis akkuma dhageesseen namoota isa kan biraadhaaf, goddanyoota keedhaaf, obboloota keedhaaf, firoottan kee maraaf sagalicha sheer godhi. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee misirraachoodha. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee gammachuuti. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee nagaati. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee jireenyaati. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee ulfinaati. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee humna hojjetu of keessaa qabudha. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee hidhaa hiikuudha. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee abaarsa cabsuudha. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee dukkana ibsuudha. Sagalichi si dhaqqabu kun sagalee dinqii hojjetuudha. Sagalee kana akka si dhaqqabuuf carraa waan argatteef waaqayyoo kee galateeffadhu. Sagaleen kun gara kee akka dhufu carraa waan argatteef waaqayyoon kee galateeffadhu. Waaqayyootu sagalicha gara keetti erge. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ameen. Sagalichis isa akkas jedhudha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Ilaa mucaan dhalate sun si faana jira. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Mucaan dhalate sun si faana jira. Innis waaqayyo jabaadha. Maqaan isaa Amaanu'eelidha. Yesuus Kiristoosi. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Hin sodaatin. Hin sodaatin. Isa si wajjin hin jirutti amanadhu. Isa abdadhu ni abdatama. Dhalachuu isaatiin raafamuu guddaan akkuma ta'e. Dhalachuu isaatiin raafamuu guddaan akkuma ta'e. Raafamni guddaan Yerusaalemii fi mootummaa Yerusaalem hundumaa keessatti, biyya inni itti dhalate keessatti, addunyaa hundumaa irratti raafamni guddaan akkuma ta'e. Har'as maqaa isaa yaammadhu. Yoo ati maqaa isaa yaammattu inni diinota kee irraasa. Maqaa isaa yommuu ati yaamtu diinonni kee irraafamu. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Kanaafis waaqayyo ofii isaatii milikkita siif hin kenna. Kunoo durbiin ulfooftii ilma deessi. Maqaa isaas Amaanu'eel jettee hin moggaafti. Amaanu'eel jechuun waaqayyo nu wajjiniin jira jechuudha. Ilaa gammadi waaqayyo si faana jira. Ilaa gammadi waaqayyo si faana jira. Kan akka kee gammade hin jiru. Kan akka kee gammachuu qabu hin jiru. Kan akka kee nagaa qabu hin jiru. Kan akka kee waaqa biraa qabu hin jiru. Gammadi. Amaanu'eel si faana jira. Waaqayyo si faana jira. Waaqayyo inni guddaan si faana jira. Waaqayyo inni danda'aan si faana jira. Rakkina si marse ilaaltee abdiin buusin. Waan naannoo keetii wacu ilaaltee abdiin buusin. Hin sodaatin, hin raanfamin. Inni si faana jiru hundumarra caala. Inni si faana jiru dinqii godha. Inni si faana jiru abdii keeti. Inni si faana jiru gaachana keeti. Inni si faana jiru humna keeti. Inni si faana jiru abbaa keeti. Inni si faana jiru waaqayyoo keeti. Kanaaf waan naannoo kee marse ilaaltee hin sodaatin. Waaqayyo danda'aatu si faana jira. Waaqayyo isa dinqii godhutu si faana jira. Namni isatti amantee jirtu, Yesuus Kiristoositti amantee jirtu, raafama kana keessaa ba'i. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Baga gammadde. Ati kan ayyaanamteedha. Mucichi inni dhalate suni hangafa nagaati, mootii bara baraati. Mucichi inni dhalate suni hangafa nagaati, mootii bara baraati. Isa amanuu keetiif ati nagaa hin geeddaramne qabda. Mootummaan isaa dhuma hin qabne qabda. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gammad. Baga gammad. Ati kan ayyaanamteedha. Mucichi inni dhalate sun hangafa nagaati, mootii bara baraati. Isa amanuu keetiif
nagaa hin geeddaramne qabda. Mootii barri mootummaa isaa dhuma hin qabne qabda. Yesuus Kiristoosidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Gammad hamma kee kan gammadu hin jiru waan ta'eef. Hamma kee gammachuu kan qabu hin jiru waan ta'eef. Ameen. Yesuusidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isaayyaas 9:4 akkas jedha. Bara warra Midiyaanitti akkuma goote ammas waanjoo ulfaataadhaa fi lolootaa gateettii isaanii irraa hin caccabsita. Ulee warra isaan cunqursanii sin urreessitaadha. Ilaa mucaan dhalate suni. Sabara keerra ture. Sabiyya keerra ture. Samaatii keerra ture. Waanjoo rakkina. Loloosaa rakkina. Ulee rakkina. Sirraa caccabsa. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Sirraa caccabsa. Ulee rakkina kee nurreessa. Yesuusiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Lakkoofsa 6 akkas jedha. Mucaan nuuf dhalateera, ilmis nuuf kennameera. Humni mootummaa isaa gateettii isaarra jira. Maqaan isaa Gorsaa, Dinqii, Waaqayyo Jabaa, Abbaa bara baraati. Hangafa nagaa in jedhama. Guddinni mootummaa isaatii fi guddinni nagaa isaatii dhuma hin qabu. Inni teessoo Daawitii fi mootummaa isaati irratti in mo'a. Isa sin ijaara. Firdiidhaa fi qajeelummaa hamma bara baraatti. Hamma bara baraatti. Isa hin eega. Naaffaan Waaqayyo Gooftaa maccaa kana hin godha. Egaati isa kana kan dubbiste. Gooftaan si haa eebbisu. Ergaan kun kan si dhaqqabe. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Obboleessa kee gammachuu argee ergicha namoota hedduudhaaf sheer godhe. Ameen. Egaa kutaa kana keessatti sagalee Waaqayyoodha akkuma dubbate hangafa nagaati jedha. Mootii bara baraati jedha. Guddinni mootummaa isaa dhuma hin qabu. Guddinni nagaa isaa dhuma hin qabudha. Egaa nagaa dhuma hin qabne qabdaati. Mootii dhuma hin qabne qabdaati. Mootii haalaan jijjiiramu miti. Mootii qubaan bushoomamee qubaan gadi bu'u miti. Ila mootii kee kan eenyumtuu hin shaarre kan eenyumtuu hin geeddarre. Mootii bara baraa qabda. Hangafa nagaa qabda gammadi. Mootii bara baraa qabda gammadi. Waaqa bara baraa qabda gammadi. Har'a nan dubbadha. Diinota naannoo kee marsee jirutti nan dubbadha. Rakkina biyya kee marsee jirutti nan dubbadha. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Isa kan maatii kee marsee jirutti nan dubbadha. Hangafti nagaa si faana jira. Hangafti nagaa si faana jira. Hangafti nagaa dhalateera. Mootiin nagaa dhalateera. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Nagaan ani isiniif kennu kan akka biyya lafaa miti jedhe. Nagaan ani isiniif kennu kan akka biyya lafaa miti jedhe. Ila nagaan Waaqayyo sii kenne. Nagaan Yesuus sii kenne. Nagaa biyya lafaa irra hin caala. Nagaan biyya lafaa irra nagaa ta'ee boru hin jijjiirama. Nagaan ati qabdu nagaan geeddaramneedha. Nagaan jijjiiramneedha. Nagaa itti fufaadha. Kanaaf gammadi. Gammadi. Ati isatti kan amante gammadi. Abdii guddaa qabdaa gammadi. Nagaa guddaa qabdaa gammadi. Yesuus Kiristoosiidhaaf galanni guddaan haa ta'u. Haleluuyaa. Gooftaan haa ulfaatu. Nagaa si dhoowwachuu kan barbaadu. Jireenya kee jeequu kan barbaadu. Eebba kee qabuu kan barbaadu. Mul'ata kee qabuu kan barbaadu. Humna nagaa kanaan kan qabame haa ta'u. Maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Maakiraa diiyaaboos. Bara keerra haa rukutamu. Ergaan diinaa, labsiin diinaa, karoorri diinaa maqaa Yesuus Kiristoosiin kan kaafame haa ta'u. Waaqni Mardokiyaas har'as waaqa keeti. Waaqni Mardokiyaas har'as waaqa keeti. Waaqni Mardokiyaas akkas godhe. Hamaa isa Mardokiyaasin fannisuudhaaf deemu. Mardokiyaasin oolchee isuma kiyyoo fannoodhaa baatee deemu. Isa fannoo qopheessee funyoo ittiin fannoo irratti fannisu baatee deemu. Isumaan isa qabe Waaqayyo. Isuma deebisee fannise Waaqayyo. Diina kee fannisa Waaqayyo.
si'ool kee diina kee fannisa waaqayyo si'ool kee diina kee dabarsee kenna waaqayyo si'ool kee mormituu kee dabarsee kenna waaqayyo ila maqaa Yesuus Kiristoositiin rakkina sitti dhufe jala balaa sitti dhufu jala ergaa diinaa jala ooluun siif haa ta'u ooluun siif haa ta'u humna maqaa Yesuusiin ooluun siif haa ta'u humna maqaa Yesuusiin ooluun siif haa ta'u humna maqaa Yesuusiin ooluun siif haa ta'u برادر بمقا يسوسين برادر بمقا يسوسين جلا باي مقا يسوسين جلا باي مقا يسوسين جلا باون صفاتو اولون صفاتو اولون صفاتو اولون صفاتو اولون صفاتو يسوس كريستوس داف گلني گٹاناتو بفوندره كيتي ابقو أبارس بركة الرها يشبو نجاجوتون صفاتو من كيف نجاناتو بيا كيف نجاناتو ماتي كيف نجاناتو زرينيا كيف نجاناتو ملتا كيف نجاناتو والتا كيف نجاناتو مكايس أسي نجان صفاتو نجان صفاتو نجان صفاتو نجان صفاتو يسوس برتون رفتني مدمني أبدي كذتني بلبلت فتني لبزان تانيت صدا قدال لبزان مرفمنيت يسوع قال سنة سنة نجان سنيفا تويره حرمك يسوع كريستوس ننجدا من كيف بيا كيف ماتي كيف نكارا تو إلى موت النجا قال كيا سينو إلى موت النجا قال ماتي كيا سينو إلى موت النجا بيا كيا سينو إلى موت النجا لفظ يرتوا سينو نجان سيفاتو وفتان سيا يبس برجرينيا كيا يببو يركوني نموت برا وفتان سيا يبس يبفامي مكا يسوع كريستوس تين آمين نموني شرطة سنكمن أرجعوا بربانن لكوسي لكوتي دوا سجل كل ما سجل تامي سجل كلان أفرتامي سجليدا أتي كنايانوم تيدا إرجانكم كسيدك كبه أتي كنايانوم تيدا شرطة كسيدك كبه أتي كنايانوم تيدا داركتي كسيدك كبه أتي كنايانوم تيدا يسوع كريستوس داف غلني غداناتو يسوع تي كنامن تياتي كنايانوم تيدا مالف جنة موتينا غابرا كبدا أنغفا نغا برا قبد غورسا دينكي واقيو جابا وبرا قبد يسوع سداف غلني غداناتو غوفتاسنا يبس ايبي فامي غوفتاسيا يبس ايبابتاي مكا يسوسين